Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu saatii kanaa isinitti himna oduu wajjin an dhugaasaaf faati. Manni maree bakka bu'oota uummataa waltajjii idilee 4ffaa bara hojii 6ffaa waggaa 5ffaa har'a galma walgahii waajjira ministeera muummeetti gaggeesseen wixineewwan labsii sadi raggaasse. Weerarri Sudaan Itoophiyaa irratti raawwatte hariiroo biyyoonni lamaan bara dheeraaf qabaniin wayita madaalamu dogoggora seenaatii jedhan Sudaanitti ambaasaaddar Itoophiyaa Ambaasaaddar Yibaltaa Laayimroo. Barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antoonioo Guterres hawaasni addunyaa fonqolcha mootummaa Maayinaamaar balaaleffachuu akka qabu waamicha dabarsan. Gara oduu bal'inaattan darba. Manni maree bakka bu'oota uummataa waltajjii idilee 4ffaa bara hojii 6ffaa waggaa 5ffaa har'a galma walgahii waajjira ministeera muummeetti gaggeesseen wixineewwan labsii sadi raggaasse. Akkasumas waltajjii qaboo yaa'ii mana marichaas raggaasseera. Akkasumas manni marichaa waliigaltee wixine labsii liqii mootummaa Itoophiyaa fi waldaa misooma idil-addunyaa sagantaa misooma seeftineetii fi piroojektii misooma interpirineershiippii dubartootaaf oolchuuf waliigalame qorachuun sagalee caalmaan raggaasseera jedhame. Dabalataan wixine labsii waliigaltee liqii mootummaa Itoophiyaa fi baankii daansikee AS gidduutti piroojektii bu'uuraalee misoomaa meetiroolojii biyyaalessaa fi ijaarsa dandeetti ejensii raaga haala qilleensaa raawwachiisuuf waliigalame qorachuudhaan raggaasisuun himameera. Gama biroon ammoo wixine labsii sirna manni murtii dhimmoota filannoo itti keessummeeffamuu fi wixine labsii ragaa filannoo qorachuun koree dhaabbii dhimmichi ilaallatuuf qajeelchuu ragaan mana maree bakka bu'oota uummataa irraa argame ni mul'isa. Ministeerri Muummeetti Aanaa fi Ministeerri Dhimma Alaa Obbo Dammaqa Mokonnin haala wayitaawaa naannoo Tigraay irratti Ministeerota Dhimma Alaa Afrikaaf ibsa laatan. Obbo Dammaqaan ibsa isaaniitiin lammiilee deeggarsa namummaa barbaadan ariitiidhaan dhaqqabuudhaaf irratti hojjetamaa jira jedhaniiru. Obbo Dammaqaan walgahii koree hojii raawwachiistuu olaanaa gamtaa Afrikaa 38ffaa interneetiidhaan qophaa'e irratti sirmaataniiru. Duullee olaantummaa seeraa mirkaneessuu naannoo Tigraay itti gaggeeffame erga xumuramee boodas naannichatti hojii hojjetamaa jiru ilaalchisee ministeerota kanneeniif ibsa kennaniiru. Lammiilee buqqaan deebisanii dhaabuu fi bu'uuraalee misoomaa deebisanii ijaaruudhaaf hojiilee hojjetamaa jiran ilaalchisees ibsa taasisaniiru. Walgahii kanarratti Komishinarri Komishinii Gamtaa Afrikaa Musaa Faaqii Mahaammad dabalatee hooggantoonni komishinichaa fi ministeeronni dhimma alaa Afrikaa hirmaataniiru jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Weerarri Sudaan Itoophiyaa irratti raawwatte hariiroo biyyoonni lamaan bara dheeraadhaaf qabaniin wayita madaadamu dogoggora seenaatii jedhan Sudaanitti ambaasaaddar Itoophiyaa ambaasaaddar Yibaltaa Laayimroo. Ambaasaaddar Yibaltaa Laayimroo yaaliin weeraraa kun waliigaltee biyyoota lamaan gidduutti bara faranjoota 1972 raawwatame ifatti cabsuun miidhaa qaqqabsiisuu ibsaniiru. Weerara raawwatameen lubbuu namaa fi qabeenya irra miidhaa cimaan qaqqabuu siman. EBC'n akka gabaasetti weerara raawwatameen hanga ammaatti tilmaamaan qabeenyi birrii biiliyoona 1 ol ta'uu barbaadaa'us ibsaniiru. Itoophiyaan ammas rakkinicha karaa nagaa fi mariin furuudhaaf qophii ta'uu eeruun kun ta'uu baannaan garuu mirga ishee kabachiisuuf hojii ofirraa ittisuu ni fayyadamti jedhaniiru. Paartiin Badhaadhina Oromiyaa haala yeroo irratti miidiyaaleef ibsa kenne. Ibsa kana kan kennan itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhina Oromiyaa Obbo Fiqaaduu Tasammaa uummanni Oromoo fi sabaa fi sablammoonni Oromiyaa keessa jiraatan hedduun deeggarsa hooggansa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmedii fi paartii badhaadhinaaf qaban hiriira ba'uun agarsiisaniiru jedhan. Uummanni humnaan juuntaa ijibbaata falmataa ture injifachuun warra fulbaana 30 booddee mootummaan hin jiru jedhanii fi shororkeessummaa yeroo ayyaanaallee garaagaraatti qindaa'aa turan gamtaan fashaleessuu danda'ee jiras jedhan Obbo Fiqaaduun. Uummanni warra karaa qaxxaamuraan aangoo qabachuuf dhamaanii fi ajandaawwan garaagaraa uumuun sabaaf sablammoota walitti buusuuf yaalamaa turan bilchina hooggansaa fi amanamummaa uummata keenyaan fashalaa'uu danda'ee jiras jedhaniiru. Humni juuntaa gantummaa raayyaa ittisa biyyaan raawwatame balaaleffachuu fi qabsoo gaggeeffamaa ture injifachuuf hirmaannaan uummata Oromoo bal'aa turuus ibsa isaanii kanaan himaniiru.
ummanni fedisaatin hojiile hojjetamanii fi ministeera muummeetiif deeggarsa qabu fedisaan bahe agarsiisee jiraas jedhan. Dabalataanis yaadni finxaalessummaa biyya salphisuun faayidaa kan hin qabne ta'uun sagaleen waliin jireenya waloo balaarra buusuu danda'an kan dhaga'aman dhaabbachuu akka qaban hawaasni ejjennoosaa agarsiiseeraas jedhan. Federaalizimiin dhugaa akka mirkanaa'uuf bu'uurri yaadaa kana ta'uu agarsiiseeraa jedhan obbo Fiqaaduun. Jijjiirama wareegamaan dhufe tiksuuf uummanni gatii barbaachisaa ta'e baasuudhaaf qophii ta'us ifatti agarsiiseeraa jedhaniiru. Kanaafis paartiin badhaadhinaa uummata bal'aa kana ni galateeffataas jedhan. Waancaan hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee turtii isaa xumuruudhaan gara naannoo dabareen qabamee fi jirutti dabarsuuf sirna gaggeessaa taasifameefiira. Sirna kanarratti kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee, daayireektarri olaanaan waajjira qindeessaa hirmaannaa uummataa hidha haaromsaa Itoophiyaa Dr. Aragaawii Barihee fi hooggantoonni biroon bulchiinsa magaalichaa fi federaalaa argamaniiru. Waancaan kun yoottan 14 magaalaa Finfinnee kan ture yoo ta'u, kutaa bulchiinsa magaalotaa hunda bira geeffamuun hirmaannaa uummataa hunda hirmaachise taasisuun galii walitti qabamaa tureera jechuun tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa sagantaa badhaasa jijjiirraa sharafa alaa marsaa shanaffaan maamiltoota carraan ba'eef guyyaa har'aa badhaase. Carraa tokkoffaadhaan konkolaataan fe'umsaa Isuzuun NPR'n tokko, carraa lammaffaa fi sadaffaadhaan ammoo konkolaataan abbaa miila sadii akkasumas TV'n abbaa inchii 32-10 badhaafamtootaaf dabarfameera. Namoonni baankichatti qusachuun akka badhaafaman badhaafamtoonni kunneenis dhaamaniiru. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa yeroo ammaa kana qabeenya waliigalaa birrii biiliyoona 65 ol kan qabu yoo ta'u damee 433 ol horateera. Maamiltoota miliyoona 7 ol qabaachuun baankota dhuunfaa biyyattii keessa jiran keessaa tokkoffaadha. Bara kanas maallaqa biyyoota alaa miliyoona 100 fi miliyoona 42 olitti qabuu akka danda'e pirezidaantiin baankii hojii gamtaa Oromiyaa obbo Darbee Asfaaw himaniiru. Badhaasa marsaa shanaffaa kanaanis badhaasa gosa garaagaraa 14 qopheessuun abbootii carraaf dabarsuusaa dhaamuu EBC'tu gabaase. Meeshaaleen buufata gogaa doolaarri miiliyoona 19 baasiin itti bahee hojjetamee xumuramee gara hojiitti seene. Buufanni gogaa mojoo meeshaalee doolaarri miiliyoona 19 baasii itti baafamee xumuramuun hojii eegalchiise. Buufatichi tajaajila si'ataa laachuudhaaf meeshaalee 47 guyyaa har'aa ifatti jalqabsiiseera. Deeggarsa baankii addunyaa irraa argameen kan bitaman meeshaaleen kunneen har'aa buufata gogaa mojootti ifatti eebbifamuun hojiitti galan. Ministeera geejjibaa Aadde Daagimaawit Mogas biyyattiitti damee geejjibaa cimsuuf hojii hojjetame hedduun nama gammachiisuu jedhaniiru EBC'tu gabaase. Daawwattoota keenyaa oduun Prime itti fufeera. Ammammoo oduu raagaala qilleensaa guyyaa borii fi kan biizinesii wajjin hordofnee deebina nu wajjin tura. Gara oduu biyya alaattan darba. Sudaan kibbaa sababa COVID-19 babal'ateef gamtokkeen sochii daangessite.
biyyattiitti tatamsa inni koronaa vaayirasii dabalaa waan dhufeef manneen barnootaa qormaata kennaniin alaa kaan akka cufaman murtaa'eera. Dhimmoonni hawaasaa walitti akka qabaman taasisan manneen amantaa dabalatee akka hin gaggeeffamnes dhorkamaniiru. Kaampaanonni hojjettoonni isaanii mana ta'anii hojjechuu danda'aniif akka eeyyaman tajaajilli geejjibaa walakkaadhaan akka fe'an ajajni darbuusaa dirqama ta'uu mootummaan biyyattii ajajuusaa BBC'tu gabaase. Gamtaan Awurooppaa hidhamuu Aleeksii Naavaal waliin walqabatee Raashiyaa irratti qoqqobbii akka kaawu akeekkachiise. Gamtaa Awurooppaatti hoogganaan imaan mataa hajaa alaa Joosef Boorel dhimma Naavaaliin hidhamuu isaatiin biyyattiitti mormii ka'eef furmaata barbaaduuf har'a Mooskoo galaniiru. Qondaalli gamtaa Awurooppaa Raashiyaa yommuu daawwatan erga bara 2017 asii inni kun kan jalqabaati. Hidhamuu Naavaaliinii fi deeggartoota isaatiin mootummaan Raashiyaa biyyoottan Awurooppaa tokko tokkorraa qeeqamnetti ka'aa jira. Kanaafis Boorel gara sana deemuun sirrii miti jechuun kanneen mormanis mul'ataniiru. Haa ta'u malee Joosef Boorel pirezidaantii Raashiyaa Puutiin qeequun waggaa 3 ol kan itti murtaa'e Naavaaliin akka hiikamuuf ergaa ifa ta'e dabarsu jedhamee eegama. Firaansi 24 akka gabaasetti qaamoleen garaa garaa Naavaaliin akka gadhiifamuuf Raashiyaa irratti dhiibbaa taasisaa jiru. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutereez hawaasni addunyaa fonqolcha mootummaa Maayinaamaar balaaleffachuu akka qabu waamicha dabarsan caalaa barakaa dabalata qaba. Waraanni Maayinaamaar hooggantuu biyyattii Aung San Suu Kyi wiixata darbee egaa hidhanii booddee aangoo biyyattii kan to'atan. Filannoo sadaasa darbee biyyattii keessatti geggeeffame irratti hatakaroon humna waraanaa fi caasaalee bulchiinsa mootummaa gidduu ture dhumarratti fonqolchi mootummaa haala kanaan akka raawwatamuuf ka'umsa ijoo ta'ee jira. Maqaa barmaa jedhamuunis kan beekamtu Maayinaamaar hanga riifoormiin dimokiraasii bara 2011 biyyattii keessatti eegalutti humna waraanaan bulaa turte. Humni waraanaa biyyattii akka jedhutti aangoo biyyattii yeroo ammaa hoogganaa waraanaa olaanaa biyyattii kataan Miin Aangitti dabarfamee kennamee jira. Gocha waraanni biyyattii keessatti raawwate kana dhaabbanni biyyoota gamtoomanii fi Ameerikaan yoo morman Chaayinaan ammoo deeggarsa agarsiistee jirti. Lammiileen biyyattiis erga dubbiin kun biyyatti galee wanti ta'aa jiru nutti bitaacha'e jechuun hiriira ba'uun humna waraanaa mootummaa fonqolchuun aangoo qabate mormaa jiru. Barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteerees hawaasni addunyaa fonqolcha mootummaa Maayinaamaar balaaleffachuu akka qabu waamicha dhiyeessan. Bu'aa filannoo gara duubaatti deebisuun fudhatama hin qabu kanaaf hooggantoonni fonqolcha kana raawwatan karaa kanaan biyya bulchuu akka hin danda'amnee baruu qabus jedhanii jiru. Qaamni nageenya dhaabbata biyyoota gamtoomanii ibsa kennuu fi mari'achaa jiraachuus Chaayinaan haasaa fonqolcha kana balaaleffatu kamiyyuu ni danqiti jedhameetu eegama. Hooggantuun Maayinaamaar San Suu Kyiin yeroo waraanni aangoo fudhatu to'atamte. Antooniyoo Guuteerees hawaasa addunyaa ijoo gamteessuu fi fonqolchi kun fudhatama akka hin qabne mirkaneessuu qabnas jedhan. Poolisiin Maayinaamaar himata baay'ee San Suu Kyiin irratti banuun hanga gurraan dhala 15 to'annaa jala jirti jedhee jira. San Suu Kyiin mana jireenyaa ishee magaalaa guddoo biyyattii Naayii Taawo keessatti argamutti hidhamtee jirti. Seelaa ergii cabsuu fi meeshaalee kominikeeshinii seeraan ala dhuunfatte jechuun himata irratti banani. Waraanichi labsii yeroo hatattamaa waggaa tokkoof biyyattii irra turus labsee jira. Fonqolcha kanaaf sababa yoo kennus paartiin San Suu Kyiin filannoo burjaajessuun aangoo qabate jedhee jira. Tajaajilli feesbuukii Maayinaamaar keessatti kamisaa irraa qabee addaa kan cite yoo ta'u waraanni teleekoomiin biyyattii miidiyaalee hawaasaa akka cufu dirqisiisee jira. Dhaabbanni teleekoomii maatii fi hiriyoonni Maayinaamaar akka wal arganii fi odeeffannoo argatan yaadachiisuun addaan cituu tajaajilichaas beekseera. San Suu Kyiin intala nama abbaa bilisummaa barmaa jedhamuun kan beekaman jeneraala Aung San. San Suu Kyiin mirgoota dimokiraasii fi namummaatiif akka fakkeenya guddaa tokkotti ilaalamti. Sababni isaa immoo faallaa loltoota Maayinaamaar dhaabbachuun biyyattii keessatti dimokiraasiin akka jiraatuu fi qabsaa'uudhaaf waggoota dheeraa dabarsite. Kana hordofees bara 1991 badhaasa Noobeelii addunyaa argachuu dandeesseerti. Badhaasichas kan mo'atte osoo bakkuma jirtutti hidhamtee jirtudha. San Suu Kyiin erga waggoota 15 hidhamaa turtee booddee bara 2010 bilisaan mana hidhaatii gadi gadhiifamte. Filannoo biyyattiitti waggoota 25 keessatti yeroo jalqabaatiif geggeeffameenis paartiin ishee mo'atee gara aangootti dhufuu dandeesse.
Hata umale heri motuma biyati sansu chin akka presidenti biyati tatuf hine yemufim. Sabam nisammo jollenshe lammi biyala wantanif kanarra kanke enisi motuma kangegesi tukara dubate setim. Sansu chin amma gayeti umri wagga torbata mishaniti. Badasa nobeli nagamu atte kanturte sansu chin biyesheke sati jallinafi gidira muslimota roinga irra gaha turirati lafina agar siftef. Kabaj nifi bekam tin jarmiale addunya hedurar gatte rafudatame. Bara darbe mana murti yakka addunya ratti diatte kanaf debi akka kenni tutayetti. Muslimota roinga arra gidirange sirri tawo isa agar si sufyalun ishe. Kabaja sadarka addunya ti shef kenname ture chile dibe. Kuntay oto jurusi sansuchin biyashe kesati namota heddu biratti fudatama guddak abdim. Dawato ta Kenya ammas odun Kenya tifufera. Odu sporti dawane walitti debina no jintura Dawato ta Kenya Prime Media ra odun sembragature kanwangola bamera. Kopile Prime Media fa wajin turtigari.